itti milkooytanillee itti milkooytan arraan tana sii galtee dhala Oromoo ummata Oromoo warri bilisiginnaa kaadireen bilisiginnaa seenaa jaarraa abbaa gadaa nutti himuu dandeessan seenaa jaarraa abbaa gadaa Oromoon isin caala beeyti qabsoo bilisummaa Oromoo tanaaf hangafni abbaan Oromoo abbaan qabsoo Oromoo jaarraa abbaa gadaa akka ta'e kun ifa kun eenyutti himta eenyuuf ibsita maaliif sa'a tanatti sii galtee maal godhuuf deemta kaayyoon tee maal jaarraa abbaa gadaa sii galtee namni gubbaadhaan dhufu nama Oromoo tokko biyya bulchaa ittiin dubbatinaa jaa nama Oromoo sii galtee nama Oromoo kan nafxanyummaa deebisuu deemu dhaamsa akkasii dhaama jaarraa abbaa gadaa san hin dhaamne cubbuu haleessa sii galtee OBN irratti oofaa jirtan waan hedduu akka malee nama gaddisiisaati jaarraa abbaa gadaa sirna Abiyyi deebisuu deema sirna Minilik kana dura dhaabbateetiti qabsoo dhaabbee qananii keessaa eenyu mormuu bee jaarraa abbaa gadaa nafxanyaa sirna nafxanyaa mormuu dhaabbee sirna nafxanyaa dura dhaabbachuu fi jaarraa abbaa gadaa hidhannootti seene arraan tana sii galtee jaarraa abbaa gadaa lubbuu jiraate Abiyyi deegara yaa tortortu seenaa namaan balleessina jaarraa abbaa gadaa sii galtee qabsaawaa dhugaati abbaa Oromooti hundeessaa adda bilisummaa Oromooti arraan tana sii galtee wanni isin gootaniif wanni isin sii galtee OBN irra baatanii jaarraa abbaa gadaa tana je'ee jaarraa abbaa gadaa wanni isin sii galtee qopheeffattanii itti deemaa jirtan hin milkooytanii ammallee hin milkooytanii manguddoo sii galtee totorraatu takka ta'umaan beeyne takka tana sii galtee kaadireen bilisiginnaa wanni OBN irra teessee sii galtee jaarraa abbaa gadaa silaa arra bilisummaa arra keessa jiru tana silaa arkee mee maaluma ja yaa doofa bilisummaa qabda dhumaa jirta ummanni Oromoo dhumaa jira ijoolleen Oromoo bakkayyutti ajjeefamaa jirti sirni Minilik deebi'aa jira afaan Oromoo dubbachuun arraan tana magaalaa Finfinneetii fi Adaamaa keessan nama ajjeessaa jira arraan tana sii galtee qabsaawa Oromoo dhabne bara eenyu ajjeessa Caaluu Hundeessaa eenyutu Abdii Jabbaar Hussein ajjeesse eenyu ijoollee Oromoo qeeroo Oromoo sii galtee kaleessa qabsooytee hoolayyii OPDO tana sii galtee aangoo irra keessa eenyu ajjeesse eenyu hidhee jira mootummaa tami ta'eeti bilisummaan tana bilisummaan Oromoon xiqqaachuudha bilisummaan amaarri ka'ee amaara deeggaree Abiyyiin Oromoo arrabsuudha tanaa bilisummaan kanaaf manguddoon teenya yoo waa dhabdan yoo sii galtee qabeenya dhabdan yoo hiyyummaan isinit jiraatte Oromoon sii galtee qarshi takka isinii buuftee waa isinii haa gootu kanaaf seenaa jaarraa abbaa gadaatiin hin taphatina seenaa qabsaawaa guddaa kanaan hin taphatina seenaa sii galtee Harargeetiin hin taphatina qabsoo ummata Oromoo Harargeetiin hin taphatina haradha warra sii galtee akkanaa kanaatutu qabsoo Oromoo qabsoo sii galtee jaarraa abbaa gadaa gaggeesse waan jaarraa abbaa gadaa hin jiin sii galtee dhawattanii lafa keessanii itti deemaa jirtan hin milkooytan wanni isin yaadaa jirtu beektaa jaarraa abbaa gadaa akka isin amma sii galtee godhaa jirtanitti jaarraa abbaa gadaa warra Wallaggaan qabsoo gaggeessu jiru takka waboo je'ee hin deeggarinaa jechuu deemtanii beektaa hin deeggarinaa san jechuu deemtan Wallaggaan qabsoo haatu hin deeggarinaa jaarraa abbaa gadaa je'ee cubbuu maa namarra keessa warra cubbuu mootummaa cubbuu kaadiree cubbuu jaarraa abbaa gadaa tana ja'a jaarraa abbaa gadaa akka keessaniif bar manaamni jaarraa abbaa gadaa harkaa ture manaama bilisummaati bar isin bar manaama ergamtummaa manaama sii galtee Oromoo akkamii ajjeefnaa manaamallee san harkaa jirtan warri bilisiginnaa kun uummata kanaati isin kanaaf hin taphatina qabsoo Oromootiin taphachuun haftee jirti kanaaf namni dura sii galtee qabsoo Oromoo tana diiguudhaaf waa barachuu qaba iskuula dhaqaa baradhaa
waa baradhaa hoolayyii ummata akka garan qabne ummata waa beeku silaa taatanii qabsoo Oromoo tana silaa duruu diidan qabsoo Oromoo diiguudhaaf dandeettiin qabdu humnan qabdu beekumsan qabdu ummata kanaa kana kanaaf seenaa jaarraa abbaa gadaa hin balleessinaa keessaafuu abbaa gadaa kajaan afuran qalloo kajaan namicha sii galtee humaan beene kan sii galtee ergamaa nafxanyaa hoolaa namicha talfuufa san tokko sani abbaa gadaa afuran qalloo kajaan wanni isin godhuuf deemtan wanni isin sii galtee qopheeffachaa jirtan ummanni Oromoo Harargee qabsoo tane isiniitu eegalee arraan tana qabsoo takkaa guyya tokkollee hoogganaa Harargeen hin taane bilisummaa Oromoo keessa jettanii kaalkuleeshin akkanaa dhawultanii lafa keessanii ummata keenya Harargee if jalatti qabuu deemtan kun isin jalaa bahee jira kanatti milkooytan ummanni Oromoo bilisummaa fadha qabsoon bilisummaa Oromoo arraan tana sii galtee qabsoo hiccitiisii nam tokkollee baruu hin dandeenye qabsoo hayyootaan utubamtee itti deemamaa jirtu qabsoo akkasiiti kanaaf kaalkuleeshinii biraa fidadhaa Oromoo addaan qooduu hin dandeessan arraan tana sii galtee tokkummaan Oromoo cimtuudha tokkummaa Oromoo diiguudhaa fi adda bilisummaa Oromoo joollee Oromoo woboo Oromoo taarra qabsaawaa jiru tana diiguudhaa fi seenaa jaarraa abbaa gadaa fiddanii waan jaarraa abbaa gadaa hin ji'in hunda gaffiddanii ummata Oromoo Harargee fuutanii mootummaa jalatti hiriirsanii lola kanaaf qopheessuudhaaf sagantaa akkasii qabdan jechuudha. Sagantaa akkasii qabdan. Jaarraa abbaa gadaa mootummaa nama Oromoo kan bulchaa ta'u deeggaraa je'ee wanni jettaniif waraanatti sii galtee ijoollee Harargee fuutanii deemuu fi OBN qopheeffattanii naannoo gobeellee geessitanii olola akkasii gallaqiftanii jechuudha. Olola akkasii gallaqqabtan isin jala beekamee jira itti milkooytan takka sii galtee ijoollee Oromoo dhala Oromoo fuutanii naannoo Amaaraa geessitanii ajjeesisuu fi jaarraa abbaa gadaa nama sii galtee nama Oromoo kan pirezidaantii ta'u deeggaraa je'ee yaa hoolayi sooressi jaarraa abbaa gadaa maqaan balleessina jaarraa abbaa gadaa nafxanyaa irratti sii galtee nama qabsaa'aa ture malee sirna nafxanyaa gadhaabuudhaaf jaarraa abbaa gadaa nama guyya tokko qabsaa'aa miti uummata Oromootiif qabsaa'aa jaarraa abbaa gadaa kanaaf kaalkuleeshiniin tooftaan sii galtee tarsiimoon isin Oromoo itti diiguudhaaf baafattan isin jalaa fashalaawee jira waan ajaa'ibaati waan qaanyi waan nama saalfachiisu maaliif yeroo waa dalaytan anama fakkeenyaaf akka dhala Oromoo tokkotti wannummaan sii galtee warri haadiree bilisiginnaa kunii fi warri bilisiginnaa kun waan dubbatan nin qaanfadhaaf amaarrummaan kunuu sii galtee warri ergatu kunuu maaluma isaaniin jaajeetiin wanna jaa maaliif ummatuma sii galtee ergamuu malee guyya tokkollee saba kanaaf warra sagalee ta'ee hin beekne warra saba Oromoo kanaaf guyya tokkollee dhaabbatee hin beekne warra qabsoo Oromoo tana diiguurran malee qabsoo Oromoo tanaaf sii galtee Oromoo tanaaf guyya tokkollee sagalee ta'uu hin beekne kanaatu arraan tana warra wallaaltota kanaatu deemee qabsoo bilisummaa Oromoo tasii galtee fiinxarra geessitana maroo warra Wallaggaati haa warra Gujiiti liiban gurraachaa warra Gujiiti arraan tana Harargeen sii galtee qooda tokkollee adda bilisummaa Oromoo keessaa hin qabdu garuu Harargee tanaatu qabsoo bilisummaa Oromoo keessa qabsaa'e Harargeen tun yeroo hundaa hojjetanii sii galtee ummata keenya Harargee qabsoo bilisummaa Oromootii fi wareegama ummanni keenya kafalaa jiru kanarraa ummata keenya hambisuu barbaaddan ummanni keenya kanaa miti ummanni keenya tooftaa dullatti isin qopheeffattanii itti deemaa jirtan isin jala hobba'ee jira ummanni keenya biree jira kanaaf tooftaa biraa barbaaddadha waan akka malee sii galtee wanni isin qopheessitanii itti deemaa jirtan isin jalaa fashalaawee jira ammallee wanni isin godhuuf deemtan takka sii galtee tokkummaa Oromootii fi qabsoo Oromoo gandaan